Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota Fooziyaa Entertainment akkam jirtanii fayyumaa jirtanii annagoon sin jira nageenyi biyya bakkuu jirtan sina dhaqqabu sin jedha warra na daawwataniif hedduun sin jaaladha sin kabaja nageenyi fi jaalalli biyya bakkuu jirtan sina dhaqqabu sin jedha guyyaa har'aa kana wanta siniif barumsa ta'u siniif qabadhee dhiyaadheera hunduma keenyaadhaaf jechuudha. keessattuu warroota dubartoota biyya hambaa keessa jiraataniif jechuudha baay'ee irraa barumsa fudhatan jedhee yaada ani garuu waan gama kootuutiin hedduu wanta namararu wanta nagaddisiisu tokko soo ta'e karaa gama kootuutiin hedduu barumsa irraa fudhadhee jechuudha jireenya dubartii takka keessaatitti rakkoo nu qannamu jechuudha. Isaan qabadhee sinii dhiyaadhee wanni sinii qabadhee dhiyaadhee kun warroonni dubartootaa warri baqattummaadhaan jiraatan of jijjiiruudhaaf biyya hormaa keessa warri jiraatan warra keenya jijjiirraa ofii keenyaaf nama taana taatanii kaayyoo qabatanii kaayyoo keessan galmaan gahuudhaaf warri biyya hambaa keessa jiraatan viidiyoo kana sirriitti daawwadhaadha dhugaa jiru wanna hiriyaatti takkarra ga'eedha jechuudha yaanni kun. Siniif barumsa ta'a yaada kana siniif irreen qoodaa irraa barumsa fudhatan jedhee tan sinii qabadhee dhiyaadhee yaanni kun maalidha obboleettii teenya takkatu biyya Dubaay keessatti waggaa 10 jiraatte hiriyaa qabdii biyya keessaa hiriyaan ishii kun waggaa 10 waggaa biyya baqattummaadhaan jiraattu hiriyaa ishii kun tan waggaa 5 eega biyya baateen naannoo tokko waliin jiraatanii karaa Facebookaa karaa imootiin waan adda addaadhaan oliin haasa'uudhaan jaalala wal qabsiisanii kanuma keessatti hiriyaan ishii kun eegana jaalattee anis hedduu si jaaladha jaalalli keenya kun gara jireenyaatti gara waliin jiraachuutti gara bultiitti jijjiiruu qabna jedhanii waliin dubbatanii egaa akkas ta'e anirree kana dura dhiira biraatti sin beekuu si malee yaanni keenya kun fi jaalalli keenya kun gara bultiitti jijjiiramuu qaba jechuudhaan warra isaanii maatii isaanii dubbisuudhaan maatiin isaa gara maatii ishii deemetoo dubbisuudhaan olitti ida'amuudhaan yaada olitti godhanii egaa kun warra ta'e booda warri isaa warra ishii gaafatanii warri diree gammachuudhaan tole jedhanii micayyoon teenya biyya baqattummaadhaan waggaa dheeraa jiraattee humna ishii fixuudhaan waan itti gammaddu tokko ishii barbaachisaa ishiin jaalatteedhanii tole jedhanii. Kanuma keessaa mucaan kun egaa akkas ta'e maallaqa warra keetirratti ammaan booda hin ergini anirree waadaan seenaa maallaqa isaan irratti ergitu kana amma booda dhaabi toon maqaa kiyyarraan maallaqa hergi anirree maallaqa na bira jirurree hojii kiyya seeraan hojjechaati maallaqa na bira jiru kana olitti ida'ee mana bareedaa tan jireenya keenya itti wayyeessinu tan gara fuulduraatti kaayyoo keenyaan haalaan itti jiraannu. Akkasitti maallaqa kana kaatee ergitii fi maallaqa kana yeroo ergituuf innis immoo waan dubbate hin kijibne mana kana haalaan ijaarsisuudhaan sirreessee waan sooraa adda addaatirree itti ergaa achii booda immoo waan barbaadu baay'ee jira waan sirreessu jechuudhaan maallaqa kana naaf erginuma jedhaan micoon tun dadhabdee namni kun nama ani beekuudha. Warri kiyya sin beekaa warri keenya sun beekanii nama namiidhuumti jaalala dhugaaf naaf qabaa jechuudhaan waan hojjette guutuu anaaf tan boruuf odoo hin jedhin wanna itti kufturree odoo hin yaadin guutuu akka jirutti maqaa mucaa kanaatitti erguudhaan innirree mana sirreessuudhaan kaateetoo biyya ofii kanatti deemti biyya ofii kanatti hoggaa deemtuu mucaa kana waliin wal argatanii hoggaa wal argatan naannoo warra saatirraa mana gara itti jaaresanitti shiwannoo jedheyyuu mana kanarree itti agarsiisuudhaan micayyoon tun hedduu gammaddee dadhabbiin kiyya biyya hambaatitti tanan dadhabe karaarratti na jalaa nafne yaanni kiyya guutuun naa mijaa'eera jettee gammaduudhaan biyya ishiititti hoggaa galtu mucaan garuu yaada biraa itti hime tureyyuu yaanni inni itti hime kun mucaan kun haadha manaa biraa qabaachuudhaan haadha manaa biraa sanirree daa'ima irraa qaba haadhi manaa isaa sun immoo tan warri isaa hin beekne tan maatiin isaa guutuun hin beekne tan firri gosti isaa hin beeknedha.
micoo haadha manaati jedheen tana daa'ima waliin fuudhee warra saatitti agarsiisuudhaan warri saatirree hedduu itti gaddanii baay'ee gocha saatiin ittaaraniirree micayyoonirree hedduu marartee turte. Wanti akkanaa hedduu nama baay'ee jira waan ta'eef obboleettiin teenyatuun wanti akkanaa waan uummateef sammuun ishii tuqame kijibaa wantan argerree inamanu micoo tanarree irra deddeebitee micoon tun tanisaati moo tan nama biraatti qabeenyaa isaa kana argitee qabeenyaa kana oo argite anatu biyya hambaa keessa waggaa 10 biyya hambaa jiraachuudhaan qaama ijoollummaa kiyyaa waan guutuu itti fixee wannan hojjedhee wanni argitu kun guutuun qabeenyaa kootii tanisaati miti qabeenyaa isaa argitee oo tanitti siqxee ta'e adaraa kee akka irraa naaf fagaattu ati ilmoo dubartiiti natti hin cakkanin jechuudhaan itti dubbattee micayyoon tun oo barbaadde deemtee micoo tana laalchisuu hin dandeessaa ani umaa waa takka quba hin qabu sin jaaladhanaan jechuudhaan anirree barumsa kootirraa hadda citeeto isaan waliin jireenya eegaree ilaa arraatitti na gargaarutti jira wanna fedhii kootii turree naa guutaa jetteeni micayyoon tun akkas jettee micoo tanaaf ittimte ani ilmoo dubartiiti fuulduratti wanna na qonnamu hin beeku ana qofa odoon ta'in ana mooyyuu mucaan kun na kijibee jireenya kiyya balleesseera ilmootiyaaf yaaduun qaba oo siifan ta'u ta'e ani mucaa kana oo inni yaada kee qabaatee jaalalli kee keessa jiraate ilmootiyaa abbaa shee oliyyaa jiraattu ani abbaa manaa kiyyaan jettee addu kana jaarsa kiyya kana sii dhiisuu nan danda'a jettee itti dubbatti micawoon tun haala kanaan sammuun ishee hedduu tuqame baay'ee jeeqamte warra isheetiif hidaa taatee jiraachaati jirtu jechuudha. Warroonni wanta akkanaa toora feesbuukaatiin wanna adda addaatiin warra eenyummaa isaanii hin beekin warra dhiiraa jaalattanii maallaqa keessan isaanii ergitanii kana sinii goonaa warra keessaniin ol barree maal sinii goonaa warri siniin jedhan nama hedduu jiraachuu danda'a yeroodhaaf nutti fakkaachuu danda'a. Dubartiin tun qalbiin ishee akkuma harmee ishee rarraatii maali jedhan dhugumatti qalbiin teenya dhiironni waa'ee jaalalaa wanta adda addaa hoggaan taasaan dhugaa nu jaalata jennee amanuu dandeenya garuu yaa amannuu nama san amannee toomooyyuu waan guutuu kennuuf hin dandeenyu jaaladhaa jaalalli rakkoo hin qabu jaalalli cubbuu hin qabu garuu biyya hambaa keessatti akkasitti hojjettanii dafqa keessan dhangalaastanii qaama keessan guutuu dhabdanii nama fuulduratti odoo nama taane akka sareetitti ilaallamna nuti bakka hojii keenyaatti jechuudha namni kamiyyuu kabajaa qabnu guutuu gadi qabne kabajaa nuuf hin qabanii akka sareetitti nu ilaalanii dadhaban odoo hin jedhin akka fedhanitti nu ejajanii akka fedhanitti asiifachi nu yoofanii nu hojjisiisanii isan mooyyuu akkasitti hojjenne waan qabnu san dhiiratti harcaasne dhiirri nuuf hin taane tokko akka nutti boone akka barbaadetti jiraatutti hin eeyyaminaa fi wanta akkanaa warri gootan oo jiraattan dhaaba rakkoo hin qabu olii yaaduun anjiru wanna barbaadoo jiraate karaa wanna dandeessan amma dandeessan waan xiqqoo hanga jaalalaa qarqaara waan biraa garuu maqaa keetiin mana ijaarii maqaa keetiin buukinaa banii maqaa keetiin akkas godhi maqaa keetiin lafa biti warri jettanoo jiraattan wanta akkanaa kana dhaabaadhaan siniin jedha miidhaan keenya miidhuma keenyaadha. Miidhaan keenya warra keenyaaf waa guyyaa rakkoo keenya namni nu cinaa dhaabbatu hin jiru warri keenya yeroodhaaf jechuudha biyya hambaa keessatti sammuu keenya tuqamne asii oo deemne wanna itti dafqa keenya harcaasne sana oo dhabne baay'ee miidhamna waan ta'eef yaa obbolaawwan kiyya warri baqattummaa keessa jiraatan wanta akkanaatirraa of eegaa siniin jedha gama kootisin obboleettiin teenyatun hedduu nama rarte rabbiin aqlishiitti ishee deebisu hundumti keessanuu warri viidiyoo kana dhageessaniitoo hin callisina obbolaawwan keenya warra dubartootaati sheer horii godhuudhaan hunduma bira geessisaa siniin jedha. Obboleettii teenya tanaaf immooyyuu rabbiin waan itti sabbartu ishiidhaaf haa kennu namni tokko nama miidhe tokko nama keessaa laphee ishii kun cabseera tan laphee ishii immooyyuu akka taakkan siniin jedha kaatan ishii fayyisee tan ishii kunuunsee yaada ishii gochan taane keessa ishii seessise kana gara gammachuutitti nama ishii deebisu nama yaaduuf nama akka obboleessaa akka abbaa akka hunduma ta'uuf akka ishiititti nama yaaddu rabbiin yaa kennuufi siniin jedha hundumti keessanuu bakka jirtanitti obboleettii teenya tana du'aayii godhaaf siniin jedha obbolaawwan kiyya warri shamarranii gocha akkanaatirraa of eegaa siniin jedha
jaaladha uumaa waa takka rakkoo hin qabu jaalalli irree cubbuu hin qabu jaalala tanuume rabbiidha ol jaalachuun waa bareeda jaalalli hoo jiraate waa hunda qaba jaalalli immoo yookiin jaalalli gizee tokko tokko jaalala dhugaa fakkaatte jaalala kijibaa kan taatu hin jirti faayidaa ofiitiif warroonni namatti dhiyaatan dhiirri hedduu isaanii injiranii siidu'ee sii gaggabee jechuudhaan dafqa keenya bichaa warri fedhan hedduu isaaniitti jira jechuudha kanaafuu wanta akkanaas irraa rabbiin nu eegu warroonni dhiiraatis obboleettii dubartii waan qabdaniifu wanna akkanaa yaadi akkanaa oo isin keessa jiraate du'aayii ofitti godhaa isiniin jedhaan yaada akkanaa of keessaa balleessa dafqa dubartii takka akkamitti nyaattanii of jijjiirtanii akkamitti sinii'uu nyaatamaa akkamitti sinii'uu dhugamaa asirratti ani isin waqqasuuf miti anan dhiyaadhee jechuudha obbolaawwan kiyya warra dubartootaati wanta akkanaatirraa of eegaa barumsa siniif ta'a jedheeta waan kana dhiyeesse garuu warroonni dhiiraa wanna akkanaa gochuun yaa dhaabbatu maaliif wanti akkanaa kun obbolaawwan keessan shamarraniiti irratti dhiyaate isaan irra ga'e rakkoon kun isaan mudate akkamitti sinitti dhaga'ama maaltu sinitti dhaga'ama waan biraatii miti maallaqni hanganaa hoggaa 5 jechuun waan xiqqaa miti mana arabaa keessatti dadhabdee waa meeqa dabarsitee yaaddoo haadhaaf abbaa waa baay'ee jira gurraachoomtee waa baay'ee taateeti hoggaa 5 jechuun kana biratti waan xiqqoonuu nama mararti waan ta'eef alagaa dubartii sun osiniif alagaarree fakkaattee sinitti mul'atte rakkinni ishii sun miidhaan ishii sun osin mararurree baate obboleettii tiyya odoo taatee maaltu natti dhaga'ama jedhaatuun yaada bakka san buutanii odoo micawoon tun obboleettii tiyya taate odoo micawoon tun koo taate yaani waan baay'ee jechanii yaaduu dandeessanii borumooyyuu sin ilmoo qabaachuutu mala cubbuun irra sin hojjettan kun ilmoo keessaniin sinirratti ga'uu danda'a kanaafuu waan kana yaaduu qabdanii gochan taane hin godhina akka obbolummaatiin nu gargaarii wanti akkanaan irra ga'eeraa obboleettii tiyya jettanii itti himuu hin dandeessan jaalalli sin hedduu jiraannaan namni tokko dhugaa jaalata rabbiin akkuma dhugaa jaalatu sanitti namni ol jaalatu sunis dhugaa ol irraa jaalata dubartii jaalatu saniin wanti akkanaan irra ga'eeraa kana na gargaarii jettanii siniin diddu maaliif inni tokkoffaan dhugaa keessassan waan feetuuf inni lammaffaan immoo namni kun kana naan jedhee rakkina isaa kana maaliif na gaafatee waan na jaalatuu fi rakkoo isaa kana baasuun qabaa jettee sin gargaaru waan dandeechuuf kijiba hin barbaachisu maaltu achiin asiif achi jettanii mana ijaaraa kanas siif godhaa maqaa keetiin buukii banaa maqaa keetiin maalii oomishaa jechuu hin barbaachisu in kijibina yeroodhaaf sin fayyaduu danda'a haqi namaa oomaa wanni si fayyadu tokko hin jiru jechuudha kanaafuu warroonni dhiiraatis wanta akkanaa sirraa of eegaa yaada akkanaatis hin yaadinaa obbolaawwan keessan warra shamarranii hin miidhinaayii obboleettiidha obboleettii siniif taati dubartiin takka obboleettii siniif taati haadha siniif taati kanaafuu ol hin miidhinaa isiniin jedha bakka jirtanitti nagaa keessanan siniif hawwa viidiyoon kun tasinitti tolu ta'e like share subscribe godhu hin dagatinaa isiniin jedha garuu warri kana daawwatan guutuun keessan hundumaafuu share godhuudhaan olii daddabarsaa jechuudha baay'ee barumsa waan ol keessaa qabuudha obbolaawwan keenya warra shamarranii karaa baay'ee miidhamaa jiran waan ta'eef kanaafuu ol cinaa dhaabbachuu wal gargaaruu qabnaa jechuudha obboleettii teenya tanaan mooyyuu du'aayii nuuf godhaa isiniin jedha rabbiin bakka jirtutti nagaa ishii nuufaa baay'isuu yaada muraada ishii itti guutuu fi dafqa ishii inni deebisuuf ilma namaatirraa wanni heeggamu tokko hin jiru miidhaa malee namni tokko akka karaa hin beekne nu miidhuu danda'a gizee tokko namni waan gaarii waan nu godhe itti fakkaate waan gaarii sun garuu nu miidhuu danda'a keessa keenya waan hin beekneef waan nu ifeen waan hin beekneef nu miidhuu danda'a jechuudha kanaafuu rabbiin waan ishiin barbaaddu san rabbiin ishii guutuu fi bakka jirtanitti guutuun keessanuu fayyaanaaf ta'a yaada akkanaatirraa of qusadhaa isiniin jedha assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh ansi baree kan biraa baruu maal taate jaalala keetiin sammuun koo boqonnaa argate amma hoo maal taate amma hoo maal taate amma hoo